Jidduu Sha'baanaatii fi jidduu Rajabaatii fi jidduu Jumaadul Akhiir, Sha'baanaatii fi Jumaadul Akhiir ka jirtuu jaan, isiin Rajaba Mudar guddiftuu jaan. Baatiin kabajamtuu taate takkaffaan Zilqi'idaa. Zulqi'idaa. Zilqi'idaa jechuun saahiba teessumaa jechuudha. وإنما سمي الذي بذي لأن الناس يقعدون بترك الجهاد. Wanni saahiba teessumaa jaamtee moggaafamteef jihaada keessa godhuu dhiisanii ta'an. Kanaaf saahiba teessumaa jedhaniin Zilqi'idaa ta keessatti hajjii deeman sun. Baatiin kabajamtuu ta itti aantu Zilhijjaa. Zilhijjaa jechuun saahiba hajjii jechuudha. Ta hajjii keessa dalagan jechuudha. Ta hajjii keessa godhan jechuudha. Lama. Sadeessaan baatii 12ffaati isiin. Ta guyyaa dhiyoo tanaa dhumte tan. Har'a baatiin tun guyyaa 4ti. Sa'a na gubbaa jirtu tanaan ilaalta, yoonii fi wal galullee dhabde hin beeyne, galuu baattellee hin beeyne, maal jette sa'aan na gubbaa tun? 4 jettiimi? Tiyya taarkarraa tunilleen 4 jette. Amma teknooloojiin guddatte, silkiin teessanilleen akkasuma jettee warra guuttattan. Baatiin Muharram dhalattee har'a guyyaa afreessaati. Hijiraa 1448 taa akka jennemma amata. Ta itti aantu baatii Muharrami. Muharram ummanni keenya Ashuura beekanillee. Ummanni keenya baatii Ishaashoo jaaniin duratti Ishaashoo isha shomboro. Kana jaammoo kan buqqeedha keessa cabsan, shuurollee keessa godhan, buqqee eeguunii fi gartee cabsan, shuuroon ukkannuu turan. Isii ummata warra gaafa duraa Huseen ilma Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam akaakuu ta'uuf ajjeeseetu amata sa'aa akkasii maal godhuu qabna jennaan buqqee cabsan. Daaraatti guutanii amata dabare mata namarraa darbine, arra eenyu jeefne jennaan buqqee ajjeesan. Ishaashoon hin jirtuu jechuu, asumaan wanni dabarfamu ammaaf ta'e isiin hin jirtu. Ummanni keenya Ashuura beekan. Baatiin baatii Ashuuraati. Ashuuraa jechuun guyyaa tokkichaa san, yoomul aashir. Kan Nabiin alayhi salaatu wassalaami soomana guyyaa Ashuuraa irraa gaafatan. Soomana guyyaa Ashuuraa irraa. Hadiisa Abii Qataadaa. Soomana guyyaa Ashuuraa. Guyyaan kun afdalu siyaami ba'da Ramadaana shahrullahi al-Muharram. Irra caalaan soomanaa eega baatii Ramadaanaati baatii Muharramii jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Baatii Muharram. Baatii Muharram tamma dhalattee guyyaa 4 tan. Guyyaa meeqa soomanan? Guyyaa lamarraa soomanan. Lameen guyyaa 9tii fi guyyaa 10tiirraa soomanan. Guyyaa 9, lain ishtu, Nabiin alayhi salaatu wassalaam yoo Rabbiin amata na jiraachise, yoon du'uu baadhe, yoo Rabbi na jiraachise guyyaa 9tiis ittiin ida'adhaa jaan, maa yoomal ashir, guyyaa 10niitiin waliin. Soomana guyyaa Ashuuraadhaa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii su'ila, ni gaafatan. Soomana guyyaa lamaarraa gaafatame, takka soomana guyyaa 3 irraa gaafatame. Hadiisni kun walii jira. Soomana guyyaa Arafaarraa gaafatan. Guyyaa boru Iidal Adahaa, guyyaa ummanni dirree Aadam takkaa dirree Arafaa dhaabbatu. Gaafatamnaan, tukaffiru sanata almaadiyata wal baaqiya, dilii amata dabareetii fi dilii amata ganaa dhuftullee namarraa dhooysitii jaan. Soomanni guyyaa boru iinni Arafaa arra soomanuun, warri Arafa dhaabbatu immoo soomanuun irratti hin jiru. Dalagaa jabduudha jiran. Alajju Arafa, hajji jechuun Arafa jaan. Salaata rakaa 2 salaatan guyyaa san. Jammii godhanii zuurii irraas fidanii salaatan warri hajji. Akka du'aa'ii irraa hin eewasamneef, akka du'aa'ii irraa hin shaakalamneef, labbayka Allaahumma labbayka irraa akka hin shaakalamneef, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiiriin irraa akka hin shaakalamneef. Warri achi jiru hin sooman. Ka arma jiru immoo ni soomanan. Dilii amata lamaan namarraa sattara soomanni guyyaa Arafaa. Taak lammeeysaa soomana guyyaa Ashuuraa irraa gaafatan. Baatii tana dhalattee guyyaa kurneeysaa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تكفر السنة الماضية دلي أمت دبري قوت نمر دويسي جان دلي أمت دبري قوت نمر دويسي جان أما guyyaan san nama keenya kana lakkoofsuma kanaa kan beeyne taa gariin ka arra afuri jenneeni kan lakkaa'uu hin beeyneetiitu jira. Arra yogguu afur ta'u guyyaan sagalii yoom ta'uu deema yogguu jaan guyyaa sagaliitii fi guyyaa kudhaniiti. Guyyaa sagalii yoo Rabbi amataan na eegeniin soomana ja'aniiti osoon soomaniin addunyaa irraa galan tamannaa lahu nabiyyu alayhi salaatu wassalaam. Ni gaabbeef, ni hawweef. Darasichi mataa isaatuu dadhabe. Ka ibaadaan itti ulfaate. Ni gaabbeef malee hin soomanne hin soomannu dhiisaa ka jiruus hin dhabamu. Ka duwwa qaree ka namni keenya jedhu isaan. Kitaaba gama duwwaa qaree wallee ka jedhan isaan. Gama duwwaa bar maqaa malee homaan jedhani. Eeganiin soomana je'ee gaabbeef osoo amata san eegee ni soomana jenna moo hin soomanu jenna? Ni soomana jenna. Idan kaman saama akka nama soomanee laallaa diisa kana. Akka nama beeki wayiin gurraan dhagayanii kun. Namni yogguu wayiin nama hima jiru doktoraan taa'e jiru dhukkuba nama keessa jiru silaalu qaba. Akkuma waan soomaneeti. Soomanni guyyaa kurnee isaa sadarkaa san qaba. Amma yoom ta'uu deema guyyaan san yogguu jennu arra afur yogguuniifi ta'u guyyaan sabtii shan yogguu ta'u alanni ja'a walumaa gala arbaa fi kamisa ta'a jechuudha. Qofa kan lakkoofsa bira geessee mi'achi yoomiif yoom ta'uu deema. Lakkii kamis sabtii beladaami. Arbaan sagal. Kamisninoo 10. Amma isin guyyaan soomantan yoom ta'uu deema ree kamanni naar. Arbaa fi kamisa ganda galtanii jaartittii simtan. Ijoollee xixiqqollee soomansiisee bar nabiin alayhi salaatu wassalaam. وفي رواية قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مدينة نقل فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء guyyaa Ashuuraa isaanii soomanuu arge. Ummata warra Madiinaa gaafate Banii Qurayza wa Banii Nadiir wa ghayrahum. Maaliif guyyaa kana soomantanii jeen? Faqaalu ummanni Yahudaa akka jaaniin guyyaan kun yawmun najjaana Allahu fi guyyaa Rabbiin nagaya keessan nu baase min Fir'awn Fir'awna jalaa. Guyyaa Fir'awna halaakee keessan nagee nu baase. Faqaala Nabiyyu alayhi salaatu wassalaam ana haqqu bi Muusaa minkum fasaamahu wa amara annaasa bisiyaami akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Guyyaan kun guyyaa qaallicha keenya halaakee guyyaan Fir'aawnaan bishaan bahar diimaa baharul ahmar ka ummanni yaa Muusaa yaa Muusaa innaa lamudrakuun Fir'aawnaan Sukurittii isaa yoo'aa'u foolisoota isaa yoo'aa'u kumaandoota isaa yoo'aa'u gartee waraanota isaa biyya keessa facaasee ji'a hunda qabaa jeen akka Muusaan hin baane. Muusaanii fi jammaan isaa ganama halkan ni bahanii jalaa baane jaanii yogguu bahar bira dhaqan waraanni Fir'aawnaan ergees booda jiran. Isaan duraan bishaan baharul ahmar. Yaa Muusaa innaa lamudrakuun. Yaa Muusaa qabamne achi yaana jennu bishaani achi deebine jennu waraana yaa Muusaa waa dhumnee jaane. Nama Rabbi amane gaa nama Rabbi dhugoomse kallaa inna maya Rabbii sayaadiin. Akkana hin yaadinaa. Rabbii kiyyaan na wajjin jira. Inna maya Rabbii sayaadiin. Karaa furmaataa Rabbiin ni fidaa humaa. Mee hokkekka qabamanii jiran mi'atummaa nuu laale haa. Yoggaa marfamte bakka takkatti umaa du'e dhumne jettee ka jala murte haa. Qaala kallaa jeen ni dhumnaa tana numaa yaadinaa jeen Rabbiin nu wajjin jira. Hanganumatti ajanyi Rabbii dhufee ulee tanteetiin bahar dhawi hoggaa dhoyte akkasuma dhiisi. Fakaana kalxawdil aziim bahar yogguu inni dhawe akka gaara guddaatti baqaqee moggaa lamaaniin gaara walakkaan tuna shawwaadha hashawwaa tana keessa deeman. Hogguu mataan boodaa jammaa Muusaa irraa achi beehe mataan irraa boodaa kan Fir'aawnaa itti lime innilleen ka arra qaallicha qabee jee wajjuma seenaa bar. Nama amata qeereensi nyaatu bara naa durreen afaan arraabdii jaa. Innini silaa waraanumatti godhee taa'e wayyaa mire. Arranumaan qaba je'eeti haa. Jala seene. Hoggaa jala seene Rabbiin bishaan baarii walit deebii jeeni ulee teetiin dhawi jeeni bishaan baar walit deebi'e kalee dabarte tee Fir'oownaa fi jammaan isaa bishaan baar keessatti. Bisii galaami nama garii jiraa bar sheekoonni hin duunee ni xawaafe kayu ni du'e moo ni xawaafe du'e kaaboo hajjittiin argee jaabar hin qaanfatu sheekoota kumaan jeet ah na beekee mijee lib jee na duraa kutee jaa kijibaa wallaahi ni kijiba sheekoonni hajjii jiru hin jiru qabrii keessa jira malee. Muusaa bishaan baar gubbaa zooruu ture. Akkana taatee jedhaniinii bar. Muusaan yogguunii fi qabamuu isaa arke. Isa ummanni banii Israa'elitti amantetti amane. Yoggaanii fi juu Rabbiin hoo maal jee? Al-aana waqad kunta jee. Arraan tana harka kannee taabate jalla asiin dura boontee, asiin dura baxaraantee, asiin dura quuftee, asiin dura ana rabbukumul a'la. Rabbii keessan ka gararree ana jettee arraan tana harka kannitaa jeen Rabbiin. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yakki jaan. Rabbiin tawbaa namarraa qeebala jaan. Waan aduun bakkattiin maseentu tanaan gad hin bahini. Takka. Ammaas maa lam tugargir waan ruuhiin kokkeen gahiniin tawbaa Rabbi namarraa qeebale. Kan Fir'aawnaa sani lubbuu isaatiitiitu kokkee gahe. Aduu waa achiin gad hin baane lubbuu isaatiin bakka kokkee gahe. Achitti Fir'aawna qabriin isaa achi ta'e gariin ummataa gaa amma fuudhaniiti sanduuqa keessa kaa'anii biyya Misraa jiraas ni ja'ani. Ani biyya Misraa tanallee dhaqee waan agarre waan akkas ji'u immoo oduunumaan dhagahe tan Rabbiin irraa haasawe akkaan ammarraa isinii haasawe tan. Fir'aawna bishaan ajjeesuun guyyaan kun baatii tana kamisa as deemu kana jechuudha. Guyyaan kamisaa ka as deemu kun Guyyaa Rabbiin Fir'awna keessatti halaak bishaan itti isa ajjeese. Ana rabbukumul a'laa ka jeesan. Akkasitti shukriidhaaf ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami soomanee ummatallee soomanaa je'eeni fabi hudaahu muqtadii. Osoo soomanni Ramadaanaa waajiba hin ta'in, soomanni Ramadaanaa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii Madiinaa galee amata lammeessaa taa'e keessa waajiba ta'e. Amata lammeessaa keessatti baatii Shaabaanaa keessatti waajiba ta'e. Ammoo baatii Muharram tana osoo waajibni dirqama hin godhamin soomanuu turan. Kitaabni akki jiru Waajibinnaan baatii Muharram soomanuudhaa fuudhamte sunniyyummaa isaatiin bakka jira. Eega Ramadaanni waajiba tahe waajibinnaan ni fuudhamte. Ka baatii Muharram soomanuu dhiise ibiddan dhaqu darajaa guddaa jennu kana ammoo dhabe akka tana hin dhabne akka dilii amata guutuu isinii araaramuu hin dhabne guyyaa san soomanaahi. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami nuun jaan. Sadarkaan baatiin tun qabdu sadarkaa tan. Sadarkaan guyyaan ashuuraa qabu sadarkaa kan. Sadarkaan guyyaa sagalii qabu hadiisa tokko jira maasiisi ummata Yahudaa kana khilaafaa ja'a. Isaan gartee guyyaa tokko bichaadha soomananii. Kanaafuu guyyaa sagaliillee itti dabalaati isaan khilaafaa ja'anii armaanis gartee wal galaa jechuudha. Kanaaf ka armaa jecha tokko dhagee maatii isaatti achi deebisee haaskaa isaatiinillee ga'ee ballighuu anni walow aaya jecha tokkollee yogguu dhagiyan nama geessuun laal sa'ati hadiisa hedduu nurra qaraata sirraa naffaznu akkamii jennaan haddisuu annii je'e nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana riwaayatun bil ma'anaa jedhanii odeessa waan halaal haraam hin godhini takkaa waan haraam halaal hin godhini narraa odeessaa hii jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Amma isin saahiboota keessan shabaabban manguddoon shamarran hawwan soomanni guyyaa ashuuraa sadarkaa akkanaa qaba jettanii nama soomansiisuuf sawaaba gudda qabdanii gartee jechuudha. Sunnaa jiraachisuun tan sunnaa tan man sanna sunnatan hasana sunnaa gaarii namni karaa godhe jechuun ganda tokko ka jallaabiyaa hin beeyne deeytee jaartii tantee jallaabiyaa uwwisu. Ganda tokko ka kofoo irra deemu, ka mudawwar irra deemu, ka areeda haaddatu dhayxee waan kana lafa qabsiisu. Ganda tokko ka soomana ashuuraa hin beeyne, ka soomana arafaa hin beeyne, ka aruuza aada galfatu dhayxee ati waan takka yogguu dalayte namni si boodaa laallate sawaabni nama waan sanii dalagee guutuun siifi gartee deema jechuudha. Hadiisni kanan fassarama. Gariin nama kitaaba hin beekne man sanna sunnatan hasanaa akkamiin fassare? Man sanna sunnatan hasanaa mawluudan fassare. Man sanna sunnatan hasanaa mi'iraajan fassare. Rajaba keessa nabiin samii kore ja'anii. Man sanna sunnatan hasanaa jeen mawluuda dibbee tufuuf fassare. Hin jiru wanni akkana jiru. Man sanna sunnatan hasanaa jechuun maa lahu waan isiidhaaf asliin jirtu baate. Ergaan Rabbii jaraan sadaqadhaa jeeniiti. Gurbaan tokko ka'ee waan wayyaa fidee sadaqatee namni ka'ee gurbaa san laalee sadaqaa wal faana oofan. Achirra gad dhaabbateeti man sanna sunnatan hasanaa jedhe. Gurbaa tokkichaa dura sadaqate san laallatee gandi sadaqate. Gurbaa san irratti nabiin alayhi salaatu wassalaamii maal jedha? Man sanna sunnatan hasana. Karaa gaarii tokko namni karaa godhe isaaf sawaabni namni isa booda dalage guutuun ni jiraa jedha. Akkanuma lafaa ka'anii nabii keenya guddifna jedhanii nabii keenya kabajna jedhanii Kalloo dibichaa cafaqanii, harka waliin tumanii, sheekuma isaanii faa faarsanii, sallallahu alaa Muhammad sayyid tararii jedhanii addaa galanii humaa eebalamtee galaa jechuun numan taane. Osoo mawluuda oofu jiruuti sallallahu alaa Muhammad jennaan qaallichi gosa isaatii sallallaa. Aboo qaallicha keenyumaa utee gartanii hiidi. Gosa isaatiis warra sallallaatiin. Aboo qaallicha keenyumaa yoo tahe hafarsaa jeen hin laafina. Achiin osoo achi deemanii tanbiya eegalallaan Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad wa alaa aali jennaan aboo ka alaa tokko harma keessa jira. Aboo qaallichi alaa nutuu galee hin gartanii jeen kaaniif. Yogguu ala aali jennaan boo qaallichi keenyaa yoo ta'e isinis jabaadhaa jeen kaan. Kanaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami akkaataa inni na guddisaa jee guddifte. Inni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami eega makluuqa hundarra Rabbiin isa marata ni caalchise. Inni gabricha Rabbiiti. Nama Rabbiin Quraana irra buuse. Nama Rabbiin nutti ergate. Huwa gartee inni waasixatun beynanaa wa beyna Allah. Nuufi Rabbi jiddu turjumaana kan ta'e isa. Waan Jibriil itti fide isaatii timira furaa wanni je'eef qabeenya biyya sanii guddisuudhaafi akkana ka je'uutiitu gartee jira. Isinii gala. Quraana an sagaraan dhaqat asiyyaaran marat. Rabbiin laal inna Allaaha la yumlii lizzaalimi fa idhaa akhadhahu lam yuflituhu abadaa. Nama Umeyriitiif du'e. Nama 70 jira kanaatiitu achi ciciise. Kana achi dhume. Hamza. Hamza yogguu jaan. Waashiyyiin gaafa kaan Hamza ajjeese. Ergaa takka nabitti ummanni erginaan alayhi salaatu wassalaam akkanuman laaleen nabiin aboo ati waashiyyiidhaa jee. Ee jee. Aboo ati Hamza ajjeese? Ee jee. Waashiyyi. Sanuu islaamaawee. Fuuluma kan kee kana na duraa oofuu dandeessaa jee. Waan biroon dubbadhu fuuluma kan kee kana na duraa oofuu dandeessaa jee. Waashiyyiin gaddee gaddee eenyumaaniin kan Hamzaa kana kafala jee Museylimaa guddaa boorrii gaalaa ka fakkaatu. Ka ani nabiyyi jee ganda keessa taa'ee haasa. Dhaqee akkuma Hamzaan dhawicha dhawetti Asiin dhawee gamachi aanuun baase xiyya. Waashii eenyu qaallicha guddaa Museylimatul Kazzaab. Kan Nabii Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam yoo an fedhe jedhu san. Hamzaa Rabbiin taarika wayiif dalate. Akka ummanni achi isaan kana sadarkaa ol kuchiisu Hamzaa fa'a. Ilaa amma dilli hujjaajootaa kadhe qohoon osoo hajjii wali hidhuuf hin ta'in habara Hamzaatiinis jedhu nama jiraa beeke dhaqee achirra katabaniillaa wahuma ummata qabrootaa kaaniin ja'amuutu jara arma dhume kanaanis ja'amaa jechuutu barreeffamiinsichi jira. Qabri Hamzaatii fi Musaab takka hoo warra guyyaa san achi dhumee maali yogguu achi dhaqan wanni ja'an Assalaamu alaykum yaa ahlal qubuur antum salafunaa wa nahnu bil asar nas'alullahu lana wa lakumul aafiya Assalaamu alaykum yaa ahlad diyaar bu'uma qabroota keenya kanaan jennu Hamzaa faadhaaniis jedhe achi dhaabbatanii laal ummanni shirkii fi bidaa yaa Hamza aghisna yaa Sayyid Hamza aghisna gurra kiyya kanaaniin dhagee. Fagoo miti baatuma tana duraatiin dhageessanu. Baatuma tana duraa gurra kiyya kana yaa Sayyid Hamzaa nuu tumsi yaa Sayyid Hamzaa nu bira dhaabbadhu yaa Sayyid Hamzaa yaa Sayyid Mus'ab yaa Sayyid wahuma achi dhaabbatanii hin jenne hin qabu. Nu shafa ijaaniin Hamzaa bira dhaabbatanii. Shirkiidha yaammachuun nama. Abbaa fedhe haa taatu. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam yaammachuun hin ta'u. Shirkiidha nama yaammachuun. Shirkii guddoo. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Rabbuma qofa ka gabbaran. Kanaaf baatiin tun inshaa Allah sadarkaa akkanaa gartee qabdi. Baatii tanaa baatii Muharrami guyyaa Rabbiin qaallicha keessa qoome qaallicha Fir'aawna jedhama. Nama addunyaa tanarraa aangoorraa bakka Fir'aawnaa gahe hin jiru. Alaysa lii mulku Misra. Laga achii saniin dhaadate fooqii tiyya jala mee laga yaa'u laalaa jee. Mootummaa akka kiyyaa nam tokkollee hin qabu jee namni aangooniin nama dhaadadha jedhe. Fir'aawna laalladhaa jedhe. Addunyaa tanarraa nama tokkotti hin dhaadatiniiti waliin dhaadate Rabbiin. Zarnii je'een yaa Nabi Muhammadoo na dhiisi jee. Mee ganda keessaa nama kaaraate beekama kumaandoo beekama yogguu nama darree tokko mee itti na dhiisaa yogguu jee. Homaa arra dhumattee fi haa kana dhuman jettu. Rabbiin dhaadannoo addunyaa tanarraa nama tokkotti hin dhaadatinii waliitti dhaadate. Zarnii jee itti na dhiisaa jee. Namaan bichaa uumee ilmaanii fi qabeenya bira kaa'ee dhaadannoo akkanaa dhaadate. Isaatii dubar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii ifiifuu hiyyeessaa yataamaadha humnaas hin qabu namallee hin qabu. An ilmaan dhiira meeqaan qaba? 10 armaaniif dhaabeetiin 10 armaaniif dhaaba jeeti osoo nan geenye ilmaan kiyyaa'u isaa galaasanii jee dhaadate. Yogguu san Rabbiin zarni waman khalaqtu wahiida wa ja'altu lahu maalan mamduudaa jedhe. Kanaaf walumaa galatti obboloowwan kiyyaa zamana amma keessa jirru kana keessatti diinatti karaa meeqaan duulli gartee jira waan qilleensa irratti dhageessanii fi agartanii fi hunduma yoo waan biroollee godhuu dadhabne Quraana Rabbii ka sagaraan dhaqameef suukannaawuun dirqama keenya. Waan biroo dadhabnu aboo Rabbi kadhachuu ni dadhabna. Eh? Rabbiin guyyaa qiyaamaa waan akkanaa dhageesse agartanii mee maal hojjettan nuun ja'a. Kanaaf. Waaqeeyfataa olii tanaa san ka duuba isaa beenxeen jirtu sun namni isaan dhiibu jiru beenxe. Kanuma biyyaa bulcha juufaa jara san bira dhaabbatee sheekootii guysaa jira, darasaa guysaa jira, gaqqabannee jirru haa ol qabanneetuma jenna. Guysaa jira. Magaalaa keessa teenyee ani tiyyaa wayii rakkoon na jirtii jennee yoo ka teenyu taate Rabbiin nu gaafataa. Waan biroo dadhabnu, hawaasa keenya du'aa'ii kadhachuun dadhabnu, quraana keenya ka sagaraan dhaqamu jiruu fi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii ka arranfamu jiru tumsa isaatii fi gargaarsa isaatiin Rabbi nu bira haa jiraatu. Rabbi nu bira haa jiraatu. Rabbi nu bira haa jiraatu. Nama quraana keenya sagaraan dhaqe Rabbi irraa nu haa kafalu. Rabbi irraa nu haa kafalu. Xeera labaabiinii Rabbi itti gataa dhiisu. Nama gartee darasaa huccuu irraa yaasee qaama isaanii qullaa gubbaa dhiichise. Gubbaarra dhaabbatee barcaa qame irra ejjee qoma isaarra gubbaarra ejjee qame gubbaarra ejjee maangootti dhuge gubbaarra ejjee kookaatti dhuge qaama darasaa qullaa gubbaa ejjee Rabbi nurraa haa dhoru. Rabbi nurraa haa dhoru. Rabbi nurraa haa dhoru. Tumsa isaatii fi gargaarsa isaatii Rabbi nu bira haa jira. Darasaa rakkatte san bira Rabbi haa dhaabbatu. Sheekotii bakkattii sanii ta rakkatte san bira Rabbi haa dhaabbatu. Sheekh Mustafaa jedhaniin ilmuma keenya inni si bira Rabbi haa dhaabbatu. Isaa fi keessa fakkaatuu hedduu jira bira Rabbi haa dhaabbatu. Yaa Rabbi, tumsa keetii fi gargaarsa keetii nu bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi, nu bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi, nu bira dhaabbadhu. Amina ameen. Amina ameen. Warra baatii tanarraa illee qooda fudhate Rabbi nu haa godhu. Soomana gartee Ashuuraa, soomana guyyaa sagalee irraa warra qooda fudhate Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagiyaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya misoomaan guddate Rabbi nu haa godhu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Harakkate mara rakkoo Rabbi haa baasu. Harakkattan mara rakkoo Rabbi isin haa baasu. Magaalaa teenya ta guyyaa irraan guddatte Rabbi nu haa godhu. Magaalaa Kombolchaa, aanaa Kombolchaa ija waan takka laaltu Rabbi haa godhu. Gurra waan takka dhage'u Rabbi haa godhu. Qalbii waan takka laaltu Rabbi haa godhu. Miila karaa tokko fuudhee deemu Rabbi haa godhu. Aamiina aamiin. Wanni nagee caalu hin jiru. Nagee ka waliin dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya ta misoomaan guddatte Rabbi nu haa godhu. Waan biyya laaqaa Rabbi nurraa haa qabu. Waan olii tanaa halkan nama saamusa Rabbi haa qabu. Mee gandana aamiin ja'a. Qabeenyi keenya gariin halkan yaa'amire. Aboo, qabeenyi keenya halkan ol deema gara Finfinnee kana. Waan walakkaa kana taa'ee nama fixu tana Rabbii sii haa qabu. Rabbii waan dadhabe hin qabu, Rabbii sii haa qabu. Rabbii sii haa qabu. Yaa Rabbi, nurraa dhoor. Nuti hin beeynu, ni beeyta. Yaa Rabbi, nurraa dhoor. Yaa Rabbi, nurraa dhoor. Yaa Rabbi, nurraa dhoor. Kanneen akkasitti du'e mara jannata Rabbii haa kennuuf. Hajji deemu meeqaa dhawamee ilaa amma mana haakimaa jira. Ka xayyaara seenuu deemu hajjii seenuudha. Hamma lubbuun keessa jiru. Rabbi haa aafi. Rabbi haa aafi. Yaa Rabbi, waan nu duulu mara nurraa dhor. Waan nu duulu mara Rabbi nurraa haa dhor. Amina amiin. Amina amiin. Amina amiin. Beeki subhaana rabbika rabbil izzati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على محمد وعلى آله وصحبه.